gamda walla billahi isheen bira dhaqayyaa gamda amma ayyee maal taayyo walaggeeffanne nani kisu kubata enante kabiye jiru bar boye obba birati limita adi dia takali toma godundendo hani kan gubade gubata kudanante aga adi dia nude diram dinage ni ede sagale kabe fiyenna ada tinkalal dude miti maliti godana nyete male onna kana anji odo edi ki yakka jede na base jirate barada kasare manur mate kasnam godananchi mubarak share nu goda mubarak musamma nasir anolet share goda boicha jalatti baresna nema tana legalchi mamatiya emoji boicha jalatti galchina isin ammo duga qabdini gara media yudufun isin dandamu isin mashallah mucatti jabda wallahi share godi fi ammo tu namni dubai ke mubarak share goda bakka ani gubata brandi ani gubata moada arsidi dekdo kirana bide ani walla billahi sababa saadati yare bagalalu nabe namni boyo baba tabiya tala hada akatin jadamu jechi akati gubate firo fi biranji namo fi biranji to ko fi jirti wanti tigale amotu galte diko don tain galte ulfatu da galte akana sarges dagayen be kon gama kiyat intala wanta kas nama nkekina nama wanjedina wani sinara gawnu himbek tani ani dewa kasirati mbone nubrat entu si jabesan entu si argara entu si lalara nema gachimbe ana kamda walla billahi isheen bira dhaqayyaa gamda amma ayyee maal taayyo walaggeeffanne nani kisu kubata enante kabiye jiru bar boye obba bada ummata keessatti ani bar ani akkana amma yoo walaggeeffanne yaa jamaa amma namni si maddabamee tufanii si hafuudhaan garuu immoo mubaariki fitti Ustaz Ahmaditti share goda Ustaz Ahmad yookaan namuma live irra jiru share itti goda maqaa hawwii Saafaati rakkina guddaa keessa jirti jedha haa ufanii haa aggeeffatanii haa dhagaani achi booda madaamiitti dawwalamee madaamiidhaaf waan kaffalamee mucaan achi baasamuu qabdi. Ustaza yoo danda'u finja Ustaz Ahmad ofii kiyyatti bilbilee yoo danda'e waamaan yoo irra jiraatanii jedhanii ani rabbi malama gana na gode wallahi ani galte inu managale angalte gana gembe guyi wallahi bagiyade da betu madisi hangara di yad nanti de ano gubata no de gubate wallahi gubate kasora fikarana esara gashi Sabagi ada kawanlah, hati nubabat, aning gubade, sabab pakai osu gubade, adalah gubade wallah, gubade, ani bar isas bida kasi ajem ni jadi, isabas murti basi berau. Ono joran desi ajese. Sani lo to min desi ajese. Desi ajese. Amra ni wala. Yo sari dia kenna brana. Isu masa tidak pada ni bagai wali na wala ni. Ani amra nang kodina. Ani baik bodo jaran angkana boda jirenna lengabu ampele badanga bukana boda ana yadina ana walladi ana dia kalau lesa isa leti dabala ni awala ni bagga ngana mijawar bada biye kenno serni jirati hai ingu wade wallahi izina monda sababu mujaga na dabde firangabdu gusangabdu na mangabdu wallahi mujaga na kabatte yo isa hidani jedam basanu jedanu wala sababna izini sabje jagana magalgalai da baza nun jeda baza kayo tan bakawiti nugaw ya rabbi ki amarachu dente mamal kon wallahi izinyade ebade zimba le chiti dawala jira nasir infat itu dawala jira mesi share itu goda itu dawala na direct dawala jira gaduna gubera awi wando lusti ko tumi wanto na gashim
Quxurii naasirna anolee naa kenni billaa digda finni. Hebade si jiraachisuu yaade malee ani si jiraachisuu bira ofa jedhee yaade bar hebade waan garumaa goggana na booda ani amma jireenya qabu wallaa billaa kana booda jireenyi naan jiru ani dekkami wallee dekkami ani dekkami jaan baalani minaan jooti noreenyaan waan nama meeqana baddan taane ajalku ani rakkoo baay'ee dabarseera ani rakkoo akkana argina waan nama maaluma si godhe मैं कामेरा जला गोरी आलू कामेरा जला कना गोर में कामेरा जला गोरी थी कामेरा जला गोर ajalku wallaa tulla ajalku hawa gajiya wallaa gada wada dinga कामेरा gara berade bisa lu में ina kan neno akasite wallahi gara agada be ana hebade agada wada be wallahi ay absai si godde jirada ture bar ani izi bichu abdi na hora ture wallahi billahi amma abdi da be bagga abdin ka wanjire hawaas ni gabbir mate mana keessa laalu haati sun akka mana keessa jirti natin walina gaafa akkasi argameetiin jedhu mucichi ammoo turreefi haadha awwaalamee maal ta'an haga dharraa haga amma irraan beeku mucichi ammoo ilmi isii ajjeesuun amma gara mana seeraa jira isiin ammoo biyya Dubaay keessa mana xalabaa keessa jirti ammoo humna kiyyatti waan godhu qabuu hin danda'u gana qaata dhaga'e waan kana ammoo isa kanaaf eega miidiyaan gadhiiseetiin je intalti tun gargaaramuu qabdi mana arabaa san keessa baafamte yoo xiqqaateetiin je nama ofii bira booyuu qabdi yaada jedhurraa kaka'e gara miidiyaa gafinneetiin jenna akkasi wantiin. Mana madam jirtaadha. Mucaan qabamee mana wanni mana seeraa ga'eera. Mucaan dhadha ganama harka kennateera gara mana seeraa jira. Ayyee namni Dubaay hin jiru eenyudha namni Dubaayiidha bakka qabu eenyudha mee namni Dubaay hin jiru namni Dubaay keessa jiru ka ofii taati ala mana ijaazaa jiru eenyu awwala mucattiin mana madaamii jirti mucattiin mana madaamii kontraata jirti amma duuba mucattiin kana gargaarsisnee akka yookaan isiin Itoophiyaas deebitee waan kana obsite yookiin mana namaa geettuun ala wani nu mucaa haa qabamu jennee sagalee taanu hin jiru jechuun mucaan already mana seeraa ga'eera. Mucaan amma already qabamee jira ammootu wanti barbaannu mucatti marra eeluu laakka. Mucaan erga seera galee. Sammuun isaan jira sammuun jira. Immoojii gochaa dhiisaa bana immoojii gochaa dhiisaa mana nurra cufaati. Isii waan hedduutu mudate kana dura mucaan mo'ata waaqee jedhamu waraqaa sirraa tolchaa jedhanii birrii guyyaa shan keessa paaspoortii kee haaromsadhu jedhanii biyya ergee. Miyuuti qabadhu immoojii gochaa jala hin ergina. Erga deemtee mooditara naa kenni yoo dandeette namni achi keessa jirta mooditara naa kennaati miyuutii qabadhu ati mooditara naa kenni. Ergachi deemtee deebiteen booda ani quba iyyoon waan waraqaa dhuunfaa hojjisiifatte se'aan achi booda eessa jirtaa jedhee yeroo isii jajjabeessina jennee gaafannodha isiin koontiraataan jirti. Waraqaa sirraa hojjedhaa jedhee biyya ergee guyyaa shan keessa paaspoortii ashokkaayii sirreeffadhu jedhee biyya galchee achi yeroo isiin paaspoortii sirreeffattee as deebuuf taatutti silkii jalaa dubbachuu ni didee waan gootu dhabdee koontiraataan as deebite birrii ofiitti illee noollee himataa turte ragaa hunda natti ergaa turte waan akkanaa na godhe mucaan kun jette dheengaddi mahana wajjin haasaa turre du'aa harmee isii fuulduratti waan akkanaattu na mudatee ani indoom deebitee iyyuu waan mana madaamii kanaa waliin amma gara furmaataatti haa deemnuti tokkoffaa torba harka kennaan fuuneetti kennan riisiitii lafti qabna isa ammoo biyya galchanii isaan qaqqabna joo kisii biraa
amma isaa kiftii biraan dabbara. Amma waan ammaa isin himuuf mulattiin kun nama ambar mana maadaami taa'ee akkanatti bo'u bobaa kiyya wallaa billaahi. namni nama beeku wal jajjabeessa. Lula qo'anniifama al takka haliimaa keessaan dubbisa lula mana kennu banta mana keessi dhufna isillee abbaa feetee nama isillee bakka nu goota. Vaayiraaliin mana ka'eera waan ta'eef asumatti gargaarsifna qofa. Asuma bareedaadha baay'ee bareeda. Godhamuu qabu namoota Mana ol gad namoota sanniin fidamee mulattii tana maadaamii Lula atti taayyim ko anchi atti taayyim Lula. Madaamii eeyyama akkamitti dhufuu እኔ እያየሁሽ አይደለም። እኔ ተቃጠልኩ። ስንቱን አሁን እሷ አማው ፊትሽ አይታይም ጨለማ ነው። በቃ አሁን ኔትወርክ ይያካ ሙላቱ ማነ ሀዊ ዶክተር አዲስ ሙላቱ ገዲ ቡኤ ደቢያ ና ደቢስ ዱባ ገቡኤ ደቢያ Si deebisina lula deebistini. dandeessi jedha. Odeetari abbaa tokkotu fudhate bareedaadha. Lubbu lula deebisin. Lula deebisi. namni bira jirtu bishaan fudhadhu. Jigan maalisme. No mee maayikii qabadhu narraa bishaan fudhadhu halima bishaan fudhadhu. Rakkoon qabu lubbu. Bishaan fudhadhu naas hin jedheeti bishaan fudhadhu. Bishaan rakkoon qabus. Anjireen Bishaan halima deemi bishaan fudhadhu. Kai daki fidadhu koot. Kai bishaan fidadhu yookiin namni bira jirtan bishaan kennaafi. bishaan ajaan qabu. Bishaan ajaan. Bineensi bishaan fuudhi atiin akkana qo'i nuti rasuula sallallahu alaihi wasallam obsineetiin jiraachuu jiraami. Bishaan fudhadhu waan rabbi namarra fide takka innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun jedhiiti bishaan fudhadhu. Kabbaar saayoon qartuu adeelam garuu bishaan fudhadhu. Kuni waan hin jirre wallaahi. Kuni waan hin jirre nante waan addunyaa irra jirre wallaahi. Bishaan fudhadhu bishaan fudhadhu. Yaani miti abootiin adiisa biyyeen sinii nyaadda. Lula hojii nama akkasitti jirtu furmaata nama itti nu godhin. Isin nama akkasitti illee ishii jedhee si dhaga'u miti sammuun deemteerte. Ulfaata wanti. Yaani miti takka rabbiyya wallaahi si fudhatte nama maalattiin du'e akka nama saree wayii du'e akka waan saree wayii du'e badee haala tiyya du'eera rabbi naa kenni jenna wallaahi galaas duutee fedhi. Mitta kana naan jette anji haala tiyya du'e jedheen sanuu biyya na galchin jenneeni badee. Oi muna ati maadaamii isii arabiffaan nama dubbisuu hin dandeettaami? Quxurii maadaamii isii munatti kenni ergi quxurii maadaamii isii furmaataami ergi quxurii maadaamii keeti. Maadaamii keeti munatti ergi furmaata ta'a malee ati waliyyisiisuun furmaata takka illee ta'u quxurii maadaamii keeti munatti ergi. Lula nama Dubaayii jiru keessa nama tokko nu barbaachisa. Eenyudha Mubaarik yookaan immoo dubartoota keessaa nama biraa ilaallee nama Dubaayiin higgii beeku. Aqeen tola kana waan kaffalamu kaffallee finiitii sana nama Oromoo ta'e tokko bira fuudhuudha. Bakka mafti hamma nuun qabnu kana bichaadha. Mucaa kana ofitti furachuu qabna dafnee Oromoo wayii achi keessaa ofitti furachuu qaba. Waan madaamii sanaa kaffalamu hin kaffalla. Hammatti kaffalla. Mucaan kun gizee booda hin jirtu. Haadha ishee duuni immoo akkaataa qaba. Haadha ishii kana mummuraniitu awwaalanii reenfi bultii shanitti argame. Haala qabu. Kanaafuu mucaan kun ammatti haa fuudhamtu Dubaayitti manatti mana namaatti haa fuudhamtu. Naasir Adolee jira. Hawwiin faa jiru haati mana Naasir Adolee. Dubartoota ciccimtuu jira Dubaayii keessa. Emoojii boo'ichaa dhiisaati. Ijoollee Dubaayii jirtu irratti sheernaa godha. Emoojii boo'ichaa dhiisaati. Nama ala jiru shaqqaalaa osoo hin ta'in nama ala jiru irratti sheer godha. Intalli tuna haadhatu irraa du'e. Haadha immoo obboleessattu qaqqalee ajjeese. Guyyaa 5 keessatti reeffi argame. Inni garbata intaloon tun maraachuuf deemu jirti. Nama Dubaayii hin jiru bichaa barbaanna. Nama isii ofitti fuudhuu danda'u. Na'imaan fayyaa qabaatu. Na'imaa nu galchita tokko barreeffataa turtan. Na'imaa nu galcha isin fudhachuu barbaadde.
Nu ammotu waan barbaanne madaamii kafalee. Namni mucattii tana fudhachuu barbaadan tokko na barreessaa wanni banna gastina wanni naa kenna. Fuudhuu rakkoo miti bar lola isii fuudhuu wanni rakkisa hin jiru akkamiin fuunaadha mari'aadha malee isii fuudhuun rakkoon qabu itti fuunu uummanni Oromoo tana waan hin goone hin qabuuti isii nama fuudhuu fi nama itti goonu ni haa goonuti. Mooditara naa kennime. Mooditara naa kenne obboleetti akka taate ta'e mooditara naa kenne yookiin mooditara qabdaa Dr. Hawwiyaati. Mooditara biraan qaban. Mooditara naa kenni Alima. Hin beektu waa baay'ee. Mooditara naa kenni gadi na qabiti sitingi keessi seeni mooditara naa kenni. Fayyaa ta'ee maraasa malee. Wantoota qabarreeffadhu lula yoo harkas goote malee Adde haadhati yaashu. Mooditara ana mooditara guutuu kenni. Furmaata maatiin goone mitiitti goona ammataan. Birri dhibba gurre isaa ammaa kana birri madaamii kafallee fi halli nu qabna. Mooditara guutuu naa kenni Alima. Nama kame ol galcheetti godhuu danda'a. Mooditara naa kenni Alima akka taate ta'e mooditara naa kenni. Qoy keessan barreessaa fi lula. Mooditara kennii fi